Gaaffii xiqqoo siin qabaa dhageessaa lataa kiyya, Yesuus nama moo Waaqa na nyaati mataa kiyya? Osoo Waaqayyoon ta'ee seexanni fuudhee qoraa? Waaqni saalli isaa dhiiraa akkuma keessan horaa? Kanarraa ni deebinaa kunu ni geessa shirkii, suuraallee kahee turee Yesuus kun qabaa silkii. Naan galle dubbiin keessan gadi buusee ol baasee, Waaqayyoon suuraa argee eenyutu suuraa kaase? Isaam kan naaf hin galle jara rakkise malee, Waaqa ittiin bulamu eentu fannise qalee? Waaqni kayyoo diinatiin takaalamee kufama? Kan boru firdiif eegan namaan itti tufama? Mormii tokkollee hin qabu kuni mullataa sirrii, uumaa samaa'if dachii lakki hin dandeessu shirrii. Waaqni waaqummaan isaa Yahuudotaan nyaatama? Kan nama baatu isaa Waaqni kirriin baatama? Waaqni diinaan gubamnaan akkam ture gubni isaa, Lataa koo ati argitee nagaa turee qubni isaa? Abbaaf ilmi wal keessaa gooftummaa walii hirtii? Eega cubbuu laayxanii haati hoo eessa jirtii? Yesuusuu guyyaa meeqaa Waaqa isaa laalee gaddee, anoon beekuu Lataa koo haadha.